Obboleettii koorraa abbaa manaa fudhachuuf jira. Seenaa obboleettii keenya isiniif qooda. Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyya. Ani jira galata rabbii isinillee baga jiraattan. Viidiyoo yoo isinitti tole laayikii gochuun dagatina. Seenaa obboleettii keenya yaada keessan koomentii jalatti qoodaafi. Obboleettiin koo biyya Arabaa waggaa jaateessee jireenya ajaa'ibaa jireenya akka naannoo keenyaatti namni hawwuu danda'u ergi godhattee booda gara biyyaa deebuuf yeroo isheen jettu abbaan manaa ishee lakkiin galiinii ammas hojjedhu yeroo isheetiin jedhu anis waan godhu wallaalee jecha abbaa manaa ishee maaf akkas naan jedhaa abbaan manaa koo yeroo isheen jettu anis anoo hin beeku waan inni fi akkasiin jedhu jedhee obboleettii kootti yeroo himu obboleettiin koos aartee miira keessa galtee rakkoo jiramu yoon galee maaf na jibbitaa jechuun abbaa manaa ishee yeroo gaafattu innis deebisee lakkii rakkoon jiraateef osoo hin taane jireenyi widdii waan ta'eef asin ufii jedhe yeroo itti himu isheenis tole jettee osuma jiraachaa jirtu biyya Arabaa keessa waggaa 7ffaa ergi isheen fitte anis biyya keessa roon jiru abbaa manaa ishee erguma isheen biyya Arabaa deemte isa waliin hariiroo ajaa'ibaa gaggeessaa waan hin tureef innis mana maatii koo ufa yeroo inni mana maatii koo fuudidu anis gabaa dhaqaa yookaas magaalaan deema jedheen mana isaa deemee bula haati koo eessa bulte yoonaan jette anis mana hiriyyaa koo mana eessumee koo mana adaadaa koo jechuun naannoo waggaa 4 ergan isa waliin jiraadhee booda ulfaahee mucaa lakkuu ijoollee durbaa fi mucaa durbaaf mucaa dhiiraa ergan argadhee booda haati koos abbaa mucaa kanaa natti himtu malee ati diqaalaa manatti deessee gonkumaa natti hin deemtu jechuun yeroo isheen manaa na ariitu abbaan manaa koo yookaas abbaan manaa obboleettii koo mana naaf kireessuun magaala biraatti erga nagashee booda obboleettiin koos naaf daawwaltee maaliif maqaa nu nyaattee akkamitti manatti deessaa waan kana gonkumaa sirraa eegeen beekuu yeroo isheen naan jettu anis ala rabbi namaaf kenne waan godhaniin qabanii maalan godharee dogoggora guyyaa tokkoon mucaa godhee jedhee yeroon obboleettii kootti himu obboleettiin koos dhuguma seetee homaa rakkoon qabu ijoollee kee rabbi siifaa guddisuu kuni kennaa rabbiitii garuu abbaa ijoollee kee hin dhiisiinii bakka inni jirutti seeraan qabsiisi malee ijoollee lakkuu akkam gootaa jechee yeroo isheen na gorsitu anis waan godhu wallaalee jechoota ishee kana yeroo isheen kana gorsitu abbaan manaa ishee na bira taa'ee waan dhaggeeffatuuf nutis itti kolfaa lama taanee yeroo keenya bashannanaa yeroo dabarsinu isheenis ijoollee keef kana biti jettee qarshii ji'a ji'aan naaf ergiti waan ta'eef innis inna gargaara isheenis hin beektu waan ta'eef inna gargaarti anis osoo hin beekamiin rakkoo tokkollee osoo hin argiin naannoo waggaa 2 ergan jiraadhee booda obboleettiin koo gara biyyaa galuuf erga dirqamtee abbaan manaa ishees yeroo didu isheenis diddee gonkuma waan kana ta'uun qabu jettee ergi naannoo waggaa 9 fixxee booda gara biyyaatti yeroo deebitu abbaa manaa ishee waliin wal abdee yeroo uuman anis deebisee maaliif wal abdee uumtanii dhiira akkatti hin qabatanii illoliin abbaa manaa kee jedhe yerootti himu isheenis abbaan manaa koo haamilee koo na buusaa hin ajooftaa tortortuu dullatti ka biyya Arabaatti umriin kee umatee jedhee na arrabsa abbaan manaa koo ani gonkumaa jireenya kanaan barbaadu jettee qabeenya ishee mana seeraatti yeroo iyyeessitu seerris guutummaa guutuutti qabeenya ishee fi mucaa isheen qabdu yookaas ijoollee ishee ergi adda hiree fi booda innis erga akkas ta'ee obboleettii fuudhuun qaba jechuun duraanuu abbaa manaa kooti mitiire waraqaa maatii keenyatti ergatu maatiin koos gonkumaa kun hin danda'amu mucaa keenyaaf hin taane isheef taataaree deemi jechuun ergi ari'anii booda innis deebisee maatii keenyatti mee ani ijoollee lamaan kun kan kooti mucaa keessanirraa natu godhateera jechuun yeroo jaarsummaa itti ergu maatiin koos gonkumaa intalli kun biyya kana keessa jiraachuu hin qabdu intala keenya waggaa meeqa biyya Arabaatti rakkatte lubbuu ishee akka isheen dabarsituuf namni jireenya ishee diige sababii kan ta'e sidha jechuun obbolaan koo hundi kaan albee qabatee kaan dullaa qabatee kaan waan barbaadu qabatee mana kootti yookaas mana kiraayii bakka hin jirutti abbaa manaa koo faana osoo ganama lafa barii
ganama sa'aatii tokkoyyuu hin ta'in maatiin koo wal guuranii manatti naanna'anii yeroo baree nutti caccabsanii ol seenanii anaa fi abbaa manaa koo bakka tokkotti ergi dabadabanii booda abbaan manaa koos dhukkuba kalee godhatee naannoo baatii 3 yoo hin taane du'aan addunyaa kanarraa yeroo boqotu anaanis na ajjeesuuf na barbaadu waan ta'eef anis ijoollee koo fudhee gara magaalaa Finfinneetti ergan lubbuu koo baafadhee ergan badee booda haati koo silkii daawwaltee maaloo yaa harmee koo biyya arabaan deema ijoollee koo naaf qabi yeroo hin jedhu harmeen koos ijoollee keessoo fiddee anatu ajjeesaa nama biraa miti gonkumaa ija keef ija diqaalaa kee arguu hin barbaannu mucaa keenya biyya arabaatti umrii ishee gubaa turte situ jireenya diiguuf sababii ta'e jechuun ergina jibbanii booda anis mana firaa abbaa manaa kootti ijoollee koo ergin gashee imala koo gara biyya arabaatti ergan taasisee booda biyya arabaa kana ufee manuma arabaa osoo hin jiru guyyaa tokko ijoolleen maaf baddeen hojjettuu alarraa qarshii guddaatiin hojjettaa yeroo ijoolleen naan jettu anis dhugumadha jedhee yeroon badee alarraa hojjechuu eegalu mucaan tokko yeroof biyya isaa himuu kan hin barbaanne si fuudha jedhee qarshii ani walitti qabachaa ture ergi narraa nyaatee booda deemii narraa badii eessatti si beekaa ergi naan jedhee ammas achii bahee bakka biraa deemee ergin hojjetadhee ijoollee alarra jirtu hin beektu mitiire yoo abbaan of eege malee qarshii ofiis qaama ofiis namni namaaf eegu hin jiru. Ani garuu qarshii koos qaama koos eeggachuu waan hin dandeenyeef bakkuma hundaatti abbaan feesi fuudha jedhee qarshii erga narraa nyaatee booda anis waggaa dheeraa biyya namaa kana keessatti ergan gubadhee mucaan koo ilmaa makiinaan rukutee du'aan addunyaa kanarraa yeroo boqotu baatii 3 yookaas baatii 4 osoo hin gaheen mucaan koo ka durbaas dhukkuba onnee godhattee addunyaa kanarraa erga boqottee anis abaarsi namaa guutummaa guutuutti akkana qabate ergan baree biyya daawwalee obboleettiin koo akkam taate jedhee yeroon gaafu isaanis isheenoo abbaa qabeenyaatti heerumtee haadha konkolaataa meeqaa haadha makiinaa meeqaa taatee jirti jedhan yeroo natti himan anis dubbiin kun soba jedheen gara biraa daawwalee bakka isheen jirtu yeroon gaafu dhugumatti obboleettiin koo waan rabbiin hojjetu hin beekani qabeenya kan duraan qabdu caalaa osoo hin hojjetin osoo hin dadhabin dhugumatti abbaa qabeenyaatti heerumtee haadha ijoollee 3 akka taate yeroo namni natti himu anis gaabbee gubadhee addunyaa kanarraa yaa rabbii lubbuu koo baasii ergan jedhee booda obboleettii kootti daawwalee maaloo dhiifama naaf godhii anatu badii qaba jireenyi koo erga ani abbaa manaa kee hodhee jireenyi naaf ta'uu didee maaloo jedhee yeroo dhiifama ishee gaafadhu obboleettiin koos dhiifama siif godhu gonkumaa hin jiru rabbiin dhiifama iyyuu siif hin godhiini ana miti abbaa manaa koo akka malee jaaladhu adda nu baaftee inumaayyuu haga lubbuunsaa bahutti situ sababii ta'e waan ta'eef jettee obboleettiin koo duraan halkaniif guyyaa na gorsitu na abaarte yeroo silkinarraa cufattu anis waan godhu wallaalee dhugumatti biyya kana keessatti halkaniif guyyaa in hojjedha malee hin milkaa'u ijoollee koos dhabee anis fayyaa dhabee osuman hojjedhu yookaas osuman deemuu lafaan martoo fakkaatee ergan kufee dhiigni afaanii finyaaniin na bahee anis waan godhu wallaalee maatii koottis daawwalee dhiifama naaf godhaa maaloo an lubbuun koo darbuuf jira yoon jedhu isaanis reeffa kee rabbi jedhee gara biyyaatti fiduu miti saree nyaattu rabbi nu agarsiisu jechuun yeroo isaan natti himan anis maal godharee maatiin hamma kana nama jibbuun nama gaddisiisa mitiiree anis waan godhu wallaalee halkaniif guyyaa yaa carraa koo jedhee firaanis haadhaanis abbaanis naannoonis biyyaanis ergin jibbamee booda ammas biyyuma namaa keessa tankaraaraa yookaas rakkachaa waan hin jiruuf mee akka amantaa keessanitti cubbuu koo rabbiinis ilmi namaas akka naaf dhiisu mee naaf kadhaan aamsa kootii garuu mee maal gochuu akkan qabu sababiin kun maalirraa akka ka'e abaarsa moo maalan godhe cubbuudha moo maal akkan godhe gonkumaa waan hin beekneef maatiin koo qarshii guddaa na gaafatanii dhiifama naaf godhanii kalee kooyyuu yoo taate gurguree akka isaan dhiifama naaf godhan nan godha ture
garuu maatiin koo gonkumaa nas hin barbaadani. Obboleettiin koos haadhoon koo waliin dhaladhe gonkumaayyuu nan barbaaddu. Mee maal gochuu akkan qabu? Jireenyi koo ergin ishee diigee koos fayyaatti diigamuu fayyaatti du'uu waan ta'eef ana mannaa ijoollee koo duutee fi abbaa manaa koo addunyaa kanarraa boqote wayya waan ta'eef ani garuu fayyaatti gubadhee fayyaatti waan hin du'eef mee furmaanni koo maali? Maal gochuu akkan qabu? Yaada keessan naaf qooda. Galatoomatti obboleettiin keenya. Obboleettii keenya yaada kennuu qooduuf hedduu galatoomi. Yaada obboleettii keenya kanarratti anillee yaada keetti kaasuu barbaada. Namoonni baay'een jireenya namaa keessa gallee gaafa jeeqnu yookaas immoo gaafa diignu waan sun waan hin dabarre nutti fakkaachuu danda'a. Irra caalaan keenya obboleettii keenyaa fi abbaa manaa keenyas walitti amannee kan dhiifnus baay'ee keenyatu jira. Kuni garuu sababii guddaa rakkoo guddaarraan boonni isaa nu ga'uu danda'a. Haa ta'u malee ergi waan kana balleessinee booda maal gochuun naaf ta'a? Akkam naaf wayya jechuun nun baasu. Akka amantaa keetti kadhuun dhaamsa kooti. Badii guddaa qabda. Obboleettii kee akkana si gorsituu fi waan hundumaatiin si bira dhaabbattu akkas gochuu hin qabdu turte. Dhiira biraas yoo ta'e homaa rakkoo hin qabu. Ka obboleettii kee jireenya ishee erga isheen guddifatte ati garuu qabeenyuma obboleettii koo fi amala abbaa manaa ishee ilaaleen jalaa diiga jette. Suni garuu sitti nafne ture. Wanti hundiyyuu akka ati yaadde miti. Gaafa jireenya namaa diiguuf karaa baafnu rabbiin immoo jireenya keenya diiguuf karaa nutti baasa. Kanaafuu jireenya namaa diiguun faayidaa nuuf hin qabu. Hundumtiyyuu qooda isaa qaba. Fakkeenyaaf gaa'illis kasiif ta'e isheefis hin ta'a. Tarii ka isheerra caalutti bahuu dandeessa ta'uu mala. Obsa dhabuun fakkeenyaaf nama tokko qabeenya isaa gaafa agarre waan namni sun lafaa fide wayii nutti fakkaachuu danda'a. Garuu namni sun dadhabbii guddaa keessa dabarsee fida. Qabeenyi fixeensa waan ta'eef wanti hundumtiyyuu hin darba. Garuu gaa'illi bakka rabbiin nama aabe waan ta'eef gaa'ila obsaan eeggattan dhaamsa kooti. Gaa'ilaa fi du'aa fi da'umsa guyyaa isaa hin beekan akkuma jedhamu dhugumatti wanti kun guyyaan isaas bakki isaas hin beekamu. Garuu ilmi namaa kamiyyuu waan kanatti baay'ee matakka ariifata. Keessaafuu haadha manaaf abbaa manaa gaafa isaan jireenya isaanii arginu waanuma jarri qabeenya lafaa fida wayii nutti fakkaachuu danda'a. Kuni garuu miti. Akkuma nuti har'a hiyyeessa akkuma nuti waan qabne jarillee kaleessa gadda homaa hin qabani. Akkuma keenya qullaa deemaa turani. Haa ta'uyyuu malee umarratti abbaa qabeenya yoo ta'anis dursa homaa hin qabani. Nama tokko gaafa qabeenya isaa agarru anis booda akkasumatti keessaa bahaa abbaa manaa akkasii argachuu qaba jennee osoo yaadne gaariidha malee lafumaa kaanee abbaan manaa ishee akkasii irraa fudhachuun qaban faayidaa nuuf hin qabu. Sababiin isaa jara rabbi walitti fide waan ta'eef isiin immoo rabbi adda si baasuu danda'a. Ammallee obboleettii keenya akkuma amantaa keetti rabbi si haa jabeessu jechuu barbaada. Gocha kee hundumaa rabbi si faayisu. Biyya namaa kana keessatti 2-3 heerumuun homaa faayidaa hin qabu. Qarshii keessoo walitti qabattee gaafa rabbiin gaa'ila siif banee osoo heerumte gaa'ila jedhee yaada. Ati ammallee dabartee heerumuu jirta. Kun immoo sirra miidhaa geessisuu danda'a. Biyya kana keessatti heeruma 2-3 miti takkaayyuu heerumuun hin barbaachisu. Sababiin isaa ijoollee guddisuu jira, mucaa dahuu jira. Biyya namaa kana keessatti waraqaa eenyummaa yoo hin qabaanne mataa ofii guddisuun iyyuu baay'ee rakkoodha. Ijoollee guddisuu miti. Sa'aatii hirriba argattutti sa'aatiitti raftu hin qabdu ofii keefiyyuu. Garuu gaafa ijoollee baatte abbaan manaa kee gaafa dura si fuudhe osuma seera qabeessa ta'e iyyuu erga deessee booda akkasiin ta'uu kan bira barbaaddachuutti deema. Garuu osoo biyya kee ta'ee mana kee keessa ta'e akkas miti. Waan hundumaaf iyyuu rabbiin kadhusin jechuu barbaada. Baay'een keessan namoota biyya kana keessatti heeruman baay'ee dinqisiifattu. Garuu kan akka isaanii kisaaraa qabu hin jiru. Mana kiraayee jira, nyaata jira, uffata jira, waa baay'ee jira. Kanaafuu keessaafuu ijoollee bakkee kana keessatti heeruman baay'een keessan hin dinqisiifattu. Warra akkasii dinqisiifatiin asiniin jechuu barbaada. Jabaattanii yoo hojjettan wanti hin dabarre tokkoyyuu hin jiru. Hundumti isaa keessa hin darbama. Gaa'illis guyyaa isaa eeggatee hinuma wanti ta'a. Fakkeenyaaf namni tokko yoo umuriin isaa waggaa 30tti du'e waynee umurii ijoollummaatiin du'e jedhamee bu'amaa fi garuu immoo heerumuuf umuriin isaa waggaa 30 yoo ta'e waynee abaluun hin dulloomte abaluun hin dulloome umuriin isaa waggaa 25 waggaa 30 ilmi namaa waan siin jedhu dhabu. Baay'een keenya gaa'ila darbira jechuun abboon fe'etti heerumna. Garuu guyyaa gaa'ilaa hundumtiyyuu guyyaa qaba waan ta'eef osoo guyyaa isaa eeggannee irra gaa'ila jedhee yaada. Sababiin isaa namni maannaan jedha
umriin koo gaa'ela darbe waggaa 30 fixe waggaa 35 fixe bakkuma jiru heeruma jennee abbummaan ta'an irratti yoo gadi kuufne faayidaa nuuf hin qabuun dhaamsa keenya. Akkuma obboleettii keenya amma meeqa heerume meeqan isaayyuu hiikee qarshii narraa nyaatan malee homaa naaf hin goone akkuma jette baay'een keenyallee akkasuma yeroo heerumnu qarshiif nu barbaadu ta'uu danda'a biyya kana keessa. Garuu namni qabatamaa jireenyaaf nama barbaadus jiraachuu danda'a. Walumaa galatti waan hundumaayyuu quxaxxara jala oolchitanii yookaas immoo seera jala oolchitanii wanti hundi qaamni keessan hundi isaayyuu seera keessan to'annoo keessan jala jira waan ta'eef hamma guyyaa rabbiin guyyaan kee gaheera heerumuu dandeessa. Rabbi isiniin jirtu soof qabdanii baay'ee gaariidha jedhee yaada. Namoonni baay'een heerumuu waanuma gaarii wayii tokkotti fakkaachuu mala garuu waan gaarii jedhee hin yaadwani. Gaa'illi gaariin gaa'illi yookaas immoo biyya ofii keessatti gaa'ila dhaabbata waanuma gaariidha. Biyya namaa kana keessattis immoo yoo ta'e yoo seera qabeessa ta'e waanuma gaariidha. Garuu akkanumatti heerumuun homaa gaarummaa hin qabu. Haa ta'uuti gaa'illi walii lama gaa'ila sirrii jira gaa'ila badaa jira. Isa keessa filattanii yoo heerumtan irra gaariidha. Bakka dogoggoretti dhiifama. Yaada obboleettii keenya koomentii jalatti qooduu fi hin dagatina. Namoonni seenaa argattanii seenaan keessan na bira ture tartiibaan isiniif gadhiisa. Sagantaa biraa walitti deebinutti turtii gaarii.